Rabbii keessan yoo sodaattan viidiyoo kiyya kana biran darbina. Obboleettiin kiyya kun Saawud Arabiyaa Xaayifiin keessatti abbaaf ilmoodhaan gudeedamaa jirti. Rabbii keessan yoo sodaattan sheernaa godhaa. Ijoolleen Xaayif jirtan sa'aatii kana dubbisaa. Akkuma guyyaa kaleessa argitanii keessaafuu kaleessa Saawudii kana keessatti viidiyoo bifaan suukanneessaatu miidiyaa kanarra deemaa jira. Kan akkatti lubbuu namaa wantiiwwan baay'ee nama gaddisiisa. Mucayyoon kun mucattii kanaaf sagalee ta'a abbaaf ilmaan Saawudii keessatti gudeedamaa jirti jechuu jirti. Ani Saawudiin ayidoon akkamitti akka isheen akkas taate rabbiin haa beeku. Waggaa meeqa keessa jiraanne waan akkasiin agarani waan akka amma Saawudiin gochaa jirtu kana Beerotitti argine waggaa 2 waggaa 3 darbe Beerotitti argaa ture. Inda'uma amma Beerot tasgabboofteetu Saawudii kana keessatti waan akkasii ta'uu jalqabe jechuudha. Ani baay'ee takka dhugaa rabbii akkamitti akkasaan akkas ta'an naagaluu dide maaliif anumti mataan koo indee biyyuma ani kee jiraachaa jiru sana akkas ta'e moo jechuu jalqaban dhugaa rabbii maaliif akkas miti jarri jara akka gaarummaa isaaniitti beekna dhugaa dubbachuu fi biyya amantaa jabaa biyya Makkaa bakka hin jiraamne bakka amantaa isaaniin beekamu malee waan akkaan hin beekaman ture amma garuu akka hoolatti kuffisanii waan isaan nama gochaa jiran waan ajaa'ibaati. Asumaan obboleettiin keenya kun rabbii jedhaa sagalee ta'aa fi lookshinii ishee lakkoofsa bilbilaa isheenaan qabaa abbaaf ilmaa itti haasa'aa jiranii jalaatii hawaatu jechuu jirti. Jalqaba irratti waan isin jechuu barbaadu ijoolleen keenya gaafa aramni akka malee isin lolte akka malee yoo isin lolte poolisii daawwattani lakkoofsi poolisii biyya kana 999 jettanii daawwaltuu jechuudha. 999 jettanii daawwaltuu achi booda poolisiin battalumaan sin bira gahaa jechuudha. Isin galeemi arabaa wal loltanii yookaas lolli beekii anamma wal lolla jira mana kanaaf ana gin lolli ka isheen barrisitti cuftee nyaata si owwattu yoo ta'e wanta akkasii daftanii poolisii daawwachuu qabdanii jechuudha. Dhugaa rabbisni itti maaliif amma mucittii kaleessa iyyitu kana arabittiin mana itti cuftee nyaata owwatteetu lubbuu ishee albeen baasuuf jetti ijoollee ani baay'ee takka rifadhe mucittii iyyiti sun agartanii jirtu yaada akka malee iyyiti ani naagaluu dide viidiyoon suni. Kanaaf wanta akkasii yoo isin irra gahee yoo dubbiin isinitti jabaatte poolisii daawwattu jechuudha. 999 yoo itti daawwaltan battalumaan sin bira bu'aa jechuudha warra Saawudii keessa jirtan. Akkasii rabbiin sinaa eegaan dhugaa rabbii baay'ee takka inni kiyya nasuu gannaa namtii fi as keessa turettee iyyuu dhugaa rabbii baay'ee takka sodaadhe viidiyoo kaleessa miidiyaa kanarra deemu arge ijoollee haaraa dhufan akka malee dararaa irra jira. Ani rabbii isaaniif haa laaffisu dhugaa rabbii jechuun uummanni keenya kun beeki yoo ati asin deemina yoo jedhanillee nama ati itti hinaafti wayi fakkaata beektu isin bichaa miti amma ani obbolaan kiyya maannaan jiru beektu ati nutti hinaafteeti malee Suudiin biyya gaarii anaan jiru dhugaa rabbii isinitti ani garuu waan miidiyaa kanarraa waan arguuf isaan fiduu didee taa'aa jira. Akkasii namni keenya nama hin dhaga'u biyya alaa jenna waanuma maallaqni hammaarama fida akkasuma itti fakkaata. Inni itti aanu ijoolleen keenya baay'een ijoollee dararamaa jirtu argitanii alaabaa isaanii fi mootummaa isaanii gadi galgashuu jirtan. Alaabaa isaaniif mootummaa isaanii gadi galgashuu jirtanii jechuudha. Sila mootummaa Itoophiyaa isuma akka barbaadan gootan gaafii ol galgashitan gaafii gadi galgashitan isa seetanii moo mee amma akkamitti uummanni keenya qalama jettanii gaafa mootummaa fi alaabaa isaanii gadi galgashitanii sheemnamu ofitti dubbii cimsuu jirtan. Mootummaan biyya kanaa ati mataa gadi galgashuu miti. Alaabaa isaanii gadi galgashuu miti an dhugaa rabbisitti siimii maqaa keetiin baafattee warri biyya kana keessa jirtan ni beektan. Siimii maqaa keetiin baafattee mootummaa isaanii yoo arrabsite biyya kana keessa teesse feestaaliin mataa si xaxanii hidhaa lafa jalaa si darbani haga waggaa tokko dukkana halkanii guyyaatiin beekni keessi kaanii achii booda achii si baasanii morma sirra darbani. Si galeeme biyyattii keessa maaf siyaasni hin jiru seetani maalii fi arabni waliin loltu seetani seera isaanii cimaadha. Ati gana alaabaa gadi galgashuu mootummaa gadi galgashuu odeessitaame jechuma afaanii yoo jette jechuma afaanii siimii maqaa keetiin baafatte yoo arrabsite dhugaa rabbii sitti umuriin ati hin jiraattu addunyaa mara hin jiraattu bar. Kanaafuu warreen ijoollee keenya dararaa ga'e jettanii alaabaa isaaniif mootummaa isaanii gadi galgashuu jirtani kuni gowwummaa keessan gowwummaa keessaa yoo isa faara horiidha si warra akkas gochaa jirtan horii ofitti cimsaa jirtan.
akka keessaafu akka albeetiin akka hoolaatti aabitti isin fixan gochuu jirtan ijoolleen. Egaa amma sagalee taatan eegamma warri mootummaa gadi galgashitan. Amma sagalee ta'uu jirtan egaa ijoollee keessa warra biyya Arabaa keessatti qalamaa jiru sagalee taatan alaabaa fi mootummaa Saudii gadi galgashitanii mataan. Abbo Rabbi gadi sinaa galgashu. Maa ijoollee abidda funaantu amma kaatanii. Tokkoon keenaftu biyya kana keessatti dhugaa Rabbi isinitti hima waan akkasii goota ta'an dhiisa waan akkasii. Akkatti miti kaatti sagalee taatu. Nama ajaa'ibdanii bar dhugaa Rabbi nama ajaa'ibdanii ijoolleen keenya. Egaa amma sagalee taatan egaa Suudiin ijoollee keenya fixxee Suudiin ijoollee si itti dhufe barra. Inda'uun lukaan itti deemnee itti dhufnee Suudiin akkas nu goote jenna booddee gorre. Ookee argifnee ergi rakkinni biyyaa nu baase nama tokko lama yookaas immoo nama haga fe'e haa ta'u. Araboonni akkanatti lubbuu dararuu jirti irratti wal furtee itti haasa'uu jirti jedhameemi karaa seera qabeessa sagalee ta'eefi. Itoophiyaatiin mootummaa qabdaami mootummaa kee xiyyadhu. Biirootiin dhufteemi biiroo kee xiyyadhu furmaanni kee kana. Kanaa achi mootummaa biyya kanaa mataan gadi galgashite alaabaa isaanii galgashitee fi furmaata takkan argattanii jechuudha. An dhugaa Rabbi isinitti hima. Hinumaa fayyaa hin qabdani warri waan kana gochuu jirtani. Ani har'a feesbuukii seenee an dhugaa Rabbi isinitti mahii marifadhe. Hunduu saree irra kaanii alaabaa isaanii jedhanii mootummaa hinde fayyaan qabdanii dhugaa Rabbi. Waan akkasii nurraa isa. Wanta akkasii Itoophiyaa keessa jira. Mootummaa keessan isa barsiifattan gadi galagashaa malee biyya kana keessatti ani rifadhee yoom uummanni horii dheessaa bee jedhaa bara. Akkatti sagalee taate kaaqata amma ijoollee kee du'a jalaa baafatte moo warra hafee gara du'aatti oofaa jirta. Warra hafee gara du'aatti oofaa jirtu jechuudha warra akkas gochuu jirtan dhugaa Rabbi. Warra hafee gara du'aatti oofaa jirtan. Warri waan akkasii gochuu jirtan waan akkasiirra bareechaa of eegaa. Waan akkasiirra sirriitti of eegaa. Ijoolleen keenya warreen alaabaa Saudii of bira keessanii sirbitan illee waan akkasiirra of eegaa. Arrabsitan alaabaa isaanii bira keessanii arrabsitan. Inda'uumani maal seetan yeroo tokko yuutuubii kiyya tokko irratti alaabaa isaanii yeroo hundaa maxxanseen yeroo irratti haasoo fakkeenyaaf ijoolleen Saudii gadi akkas taate yeroo hin jiru alaabaa jaraa faana fida. Guyyaa tokko Arabuma biyya kana keessa nan arge yuutuubii isa. Namoota alaabaa isaanii mata duree barreeffatanii alaabaa isaanii immoo irra keewwatan warra akkasii akkatti qabnee waan goonu nuti beekee ta'uu amma fakkeenyaaf hammeenya isaaniis gaarummaa isaaniis barreessitee yuutuubii irra kaawwattaami isaan isuma gara afaan isaaniitti hiikkatanii dubbifatu jechuudha. Kanaafuu waan akkasiirra bareechaa of eegaa. Ijoollee keessaniif kallattii aan sagalee ta'a warra rakkatan rakkina keessaa baasaa. Garuu alaabaa gadi galabbatuuf mootummaa isaanii gadi galabbatu ijoolleef sagaleen ta'u. Inda'uun warra hafe gara du'aatti oofuu jirtan. Dhugaa Rabbi warra hafe gara du'aatti oofuu jirtanii jechuudha. Hinumaayyuun qaanoftanii qoye. Ofii keenya biyya keenya keessaa baanee ufnee biyya namaa ufnee immoo alaabaa jaraa gadi galagashuun mootummaa jaraa gadi galagashuun sheemiidha kun. Dhugaa Rabbii kun akka kootti hoolaa keessantu deemaa jechuudha warra akkas gootan kun horii alaabaa galabbatuuf mootummaa isaanii galabbatuun furmaata tokko isin fidu. Dhugaa Rabbii isinitti makuun furmaata fidu. Ijoollee akka horiitti qalamaa jirtu kana wanta akkasii miti kan furmaata fidu. Silaa mootummaadha ture kan furmaata fidu. Mootummaa kan biyyaatu miidiyaa irratti arga waan ta'eef waan amma ijoolleen ta'aa jirtu kana. Silaa isatu biiroo masaa Suudii irra cufata ture. Akkuma isaan gara Suudii kan hin dhufne cufata ture jechuudha. Yookaas immoo akeekkachiisa kennuu danda'an. Ijoolleen kun maaliif akkas taate? Arabni maaliif akkatti qalte? Maali badiin isaanii sonni je'ee gaafatee biiroo isaa cufate kabaja argannaa jechuudha. Kanaafuu yoo mana handaaqoo qalatan bakkeetii gogorrii qabatanii kan jedhan sanadha. Biyyattuu salphattoota waan ta'eef nuti biyyattuu kabajaa waan hin qabaanneef asitti kabajaa dhabne jenne mootummaa namaa gadi galabbatuu hin qabnu jechuudha. Isinii galeemi. Mootummaa namaa gadi galabbatuun faayidaa takka isiniin fidu.
feesbuuk irratti galabbatte malee ati nama sana jaan argite hin galabbanne. Kun immoo dogoggora guddaa. Kun abidda ofitti fu'u harkaan abidda hammarrachaa jirtan yaaduu aanatti kootu jechaa jirtan harkaan. Kanaaf waan akkasii mootummaa isaanii galabbatuu fi alaabaa isaanii irra qayyii diimaa dibuu of eeggadha. Sirriitti of eeggadha. Akkasii ijoollee keenya rabbiin sin haa eegu jechuu barbaadaan waan irraa haasa'u waan takka illee hin qabu. Maaliif miidiyaa kanarratti argaa jirtu waan ta'eef waan akkaan nama suukanneessudha. Ijoollee keenya haaraa rabbiin sin haa eegu dhugaa rabbii baay'ee takkaan keenya rifatee viidiyoo kaleessa arge. Ani waliin isaallee naan galle beekaa mucayyoo iyyitu sana barri itti cufamee maalii ajoo malee ani viidiyoo tokko yoo adda baase malee irraa haasa'ullee hin barbaadu. Maaliif ani viidiyoon suni adda naa booddee hin beekne waan ta'eef garuu waa irraa haasa'uuf mucattii arabni itti wal furu kanaaf waa'ee alaabaa jiraarra haasa'uuf jechuudha. Mucayyoo kaleessa iyyitu naaf naan galle jechuudha. Warri isin eegalee immoo koomentii jalatti naa barreessaa akkasii rabbiin sin haa eegu ijoollee keenya. Dhugaa rabbiin waan jedhu hin qabu. Ijoollee haaraa durumaaniyyuu garaana nyaattanii ammallee ittumayyuu garaana nyaattanii rabbi wayyaa akka amantaa keessanitti kadha rabbiin siniif haa laaffisu. Hundi keenya ibsu diima keessa jira.